Galchanii rakkoon qabdu, galchanii rakkoon qabdu. Biyya wajjin gizee reefka galchan dheeyxee awwaallatta ijaan agartee inshaallah. Rabbi maanaa sabrii siyaa kan nu jajjabaadhu. Amma wanni niin uummata Oromootti sii dhaamu, miciyyoo tiyya akka biyya namaatti narraan awwaalle, akka biyya galchitanii na awwaaltanii. Kan ani gartee biyyoon tun tiyyaa tiyyaati, gartee biyyoon jara biyaatiin gartee jara biyaatiin akka ilmoo abbaan qabne hin awwaalamne. Ittiin sii dhaama. Sana dhalattee misilaa isiin. Sana dhalattee, ani sanumaan jira. Anuu ammaan sana falmachuu Oromoo ijoollee sanatti gubatisan jechaan hagan taa'utti jira. Ijoollee tiyya, ijoollee 7 qabaati. Ijoollee 7 sana deebi'ee amma 1 fi baatii 7 laalle. Haganiin kaattoona uffattee kaattoona taa'u jira, mana ijoollee gubatisan jechaan hagan taa'u jira. Ee, dhiiga ijoollee gubattee san baasuudha. Ee, dhiiga ijoollee gubattee san taa'uu fi ama 1 fi ama 1 fi baatii 7, ijoollee 7 qaba. Ama 1 fi baatii 4 immoo 5 takka ijoollee tiyya jaanii nagarre gurraattii fi diimtuu ijoollee jechaan falmu hagan taa'u jira. Kaattoona amma kaattoona keessaan jira, kaattoona uffateetiin kaattoona hojii jira. Ilmoo Oromoo jecha ilmaan tokko akkumaan ani isinii dhaabbate kanatti yeroo karaa bikka jirtanitti ilmoon teessanii akkaataa ammoo ilmoo abbaan qabneen qabnetti kan sigattee hin awwaalle. Ittiin si ittiin sii dhaama. Sirritti sagalee sii waraabu jira, sagaleen hin maxxansa, uummata Oromoo biraanii sii ga'a. Kanaaf akkasiin naagayyoo beeksisii rabbiin. Khalaas, atis jajjabaadhu inshaallah. Isii reefka isii kara biyyaa galchuudhaaf Oromoon biyya Jarman jirtu irra walii galu jirti. Biyya galchuu deemanii, atis jajjabaadhu. Yoo dhaqqabatte, yoo si mijooytee galtu taate, galtee waliin awwaallattaa'u. Imaanaa sabrii rabbi siif haa kanu. Jajjabaadhu adeera kiyyee. Dhaamsa biraa ni qabdaa? Ijoollee 7 yaman kanaa qaba. Ijoolleen 5 si bira jirti, lameen ta galchite tana. 7 lameen gittiiti, 2 saniin galchisani. Hayaatii fi Helwaa tana maqaan Amuuna jetteessa. Amuunii fi Hayaat. Amuunii fi Hayaat, Hayaat anaatu galche. Haati irra darbitee biraa deemtee fi an galche, warra keenya darbe, warra keenya kaayee biraa deeme. Adeeroo, ati maqaan kee guutuu, maqaa kee guutuu eenyu siin jaan? Bilbilli sagaleen tee xiqqoo tanan dhagahamte hedduudha. Maqaa kee guutuu eenyu siin jaan? Ati maqaan kee guutuun eenyu? Ee. Guutuun Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isii Amuun Isaa Adam Muhammad. Inshaallah, maatii miti, rabbumaatu asirra dhaabbadhu jeeni. Rabbii maanaa sabrii siyaa kan nu jajjabaadhu. Haati isii biyya jirti moo Yaman jirti ree? Biyya jirti ma, ishii summaa kana ilma fireeshiiti hatta kan ite kun amma. Ee, ilma ilma ilmeessuma, ee, ilmeessumaati jaanni. Isiin ilma adaadaa isaati jaan, adaada taatiif jaan haati warra keetii. Inni beekaa, hawwanna duraanuma si beekaa, gaafa natti dhalfee wal dubbisanii hin beekaa fira isaan. Khalaas, imaanaa rabbi, imaanaa sabrii rabbi siyaa kan inshaallah dhiiga isii rabbi haa baasuuti. Jajjabaadhu adeerooyi. Ayyee.